xiqqoo jala furdatee jira. Haala kana qopheessanii zarraa akkuma viidiyoo irraa sinde haala kanaan akka dibattan abdiin sirraa qaba. Gaati fuula keenya guutu. Ashama harka fuunee ijoollee Oromoo akkam jirtu hordoftoota chaanal YouTube chaanalii kiyyaa nagaa keessanii nagaa koo dhagalanni waaqayyoo dafaa ta'us illee kan nagaa namti guutuu waaqayyoo irraa hin qaba. Egaati warri haarawaa gara YouTube chaanalii kiyyaa dhuftan baga nagaan dhuftan nooraa jedheen simadhee sinin jira warroonni jalqaba jirtan illee immoo nageenya waaqayyoo lafa jirtan sinaa qaqqabuun sinin jedha. Egaati harallee viidiyoo tokko qabadheetu dhufee jira innis maadhoo jettanii irdii irraa kamitti maaksii fuula keenya hojjechuu dandeenya kan jedhudha. Akkuma yeroo darbee roozii irraas maaksii fuula hojjedhes nargisiiseen jira. Innaa viidiyoo baay'ee hojjedheetiin jira waa'ee fuula irratti jechuudha. Seenati ilaala warroonni haarawaa yuutuubii kana taatanii viidiyoo kana qofa ilaalaa jirtan piroofaayilii kee jala seenuudhaan viidiyoodhaan yeroo darbee galaksee waa'ee rifeensaa irratti akkasuma waa'ee fuulaa irratti waa'ee ilkaan irratti viidiyoo baay'ee hojjedheetiin jira. Profile kee jala seenuudhaan ilaalan sinin jedha. Egaati viidiyoo naannoo qabadhee dhufee waa'ee maaksii fuula irdii irraa akkamitti hojjanna kan jedhudha. Egaati irdiin fuula keenya baay'ee barbaachisaadha. Akkasuma immoo fuulli keenya kan xaxaruuf akkasuma wantoota adda addaa fuula keenya irratti ba'an akka nurratti hin baaneef dhorkuudhaaf baay'ee nu barbaachisan jechuudha. Kanaaf mana keenya keessatti maaksii adda addaa faarmaasiidha akkasumas suuqiidhaa binnee isa fayyadamnu irraa isa mana keenyatti fayyadamnu irra bareedaadha jedhanii yaadanii gama kootini maaliif haaluma salphaatti hojii argachuu dandeenya salammoota ammoo keemikaala of keessaa wantoota qabanii miti wantoonni numatti hojjannee fayyadamnu. Kanaaf haala salphaa ta'een akkamitti mana keenya keessatti maaksii fuulaa hojjanna irdiirraa kan jedhudha. Gara viidiyoo irraa fees qabadhee dhufetti osoo hin darbiniin dura warroonni YouTube chaanalii kiyya subscribe gootanii akkana jajjabeessan abdiin sanarraa qaba. Warroonni YouTube subscribe gootan immoo viidiyoo nani galakkisu akka hordoftan abdiin sanarraa qaba. Warroonni subscribe gochuu osoo hin taane mallattoo bilbilaallee tuquudhaan viidiyoo nani galakkisu akka atamtama sin bira ga'u taasisan sinin jedha. Egaati viidiyoo nani qabadhee dhufee waa'ee maaksii fuulaa irdiirraa hojjetamudha. Haala kanaan hojjedhee sinin jira. Isinitti mul'ata jedhan yaada. Irdii maaksii fuularraa haala kanaan ni hojjanna. Haala kamiin akka hojjannee fuula keenya dibachuu dandeenyu immoo viidiyoo itti aanuteen sin dabarsaa. Haala kamiin akka hojjannu, haala kamiin akka dibannu wanta hundumaa viidiyoo keessatti ni argitu jedheetiin yaada. Viidiyoo kiyya aga xumuraatitti akka ilaaltan abdiin isinirraa qaba. Viidiyoo itti aanuteen sin dabarsaa. Egaati saayinaa duwwaa qopheeffanneetiin jirra. Inni kun irdiidha. Irdiidhuma nyaataaf fayyadamnuudhaan garuu irdii fuulaa hin qabu. Irdii fuulaa qofaaf kan qophaa'ee jiran argatta yoo ta'e isa fayyadaman sinin jedha. Yoo argachuu baattan ammoo kana fayyadamaa irdiidhuma nyaataaf keenyatti fayyadamu jechuudha. Inni kun immoo damma jechuudha. Egaati inni kun aannanii ni beektan jedha yaada. Aannanidha. Aannan gosa hedduutu jira. Isin garuu aannan qabdan fayyadamaa jechuudha. Egaati gara viidiyoo keenyatti dabarra. Akkuma asirratti argitanii hundaayyuu bakka tokkotti laftina jechuudha. Irdii bakka tokkotti naqaniitiin jirra. Egaati amma aannan maankaa tokkoon garuu maankaa tokko irra dabarsa akkaataa iyyuu dammallee maankaa tokkotti naqanna jechuudha. Isinitti mul'ata jedhee yaada damma. Akkuma isaan loomii yoo qabaattan loomii xiqqoo dhumishiitti dabaltu jechuudha. Ittiin baay'eeftanii finniisa yoo qabaattan garuu nama guba loomii fuula irratti fuula keenyaaf bareeda waan ta'eef. Egaati akkasitti waliin dhoofna jechuudha. Xiqqoo isheen jala furdatee jira waan ta'eef aannan itti dabalanna. Yoo akka malee furdatellee fuula keenyatti dhufaadhu hin dibamneef jechuudha. Akka malee akka furdanis akka malee akka hin qallan. Akka malee furdatis fuula keenya irra nu taa'u yoo akka malee qallatillee fuula keenya irra nu taa'u jechuudha. Inni haala isin argitan kana hin qopheeffannee jirra. Isinitti mul'ata jedheen yaada.
Gaatii haala kana qopheeffannee jirra. Gama akkamittiin akka dibannu immoo walumaan ilaalla jechuudha. Viidiyoo itti aanutti akkamitti akka dibannu waliin ilaalla. Gaatii haala kanaan qopheeffannee jirra ni argitan jedhee yaada. Maaksii fuulaa haala kanaan qopheeffanneetiin jira. Dhiifama garuu harka kiyyaatti tuqaara waan ta'eef haala kanaan qopheessinee jirra. Akkuma viidiyoo irratti argitan jechuudha. Osoo maaksii kanaan dibataniin dura jalqaba fuula keenya saamunaadhaan dhiqachuu qabna jechuudha. Fuula keenya saamunaadhaan kan dhiqannuuf qoshashaan fuula keenya irra jiru akka nurraa haphatu akkasuma immoo inni dibannu kun haalaan qodaa keenya yookiin fuula keenya akka nu argatuudhaaf fuula keenya dura qulqulluu gochuu qabna jechuudha. Osoo kanaan dibataniin dura fuula keenya dhiqannee sana booda haala kamiin akka dibannu immoo walumaan ilaalla jechuudha. Nagaatii ani fuula kiyya dhiqadheetiin dhufeen jira. Fuula keenya erga dhiqannee haala kanaan goggossinee booda gara maaksii keenya dibachuutti deemna jechuudha. Ifama warroonni farshaa fuula ittiin dibatan qabdan farshaa fuulatti osoo dibattanii bareedaadha. Ani farshaa fuulaa waan hin qabneef harkuma kootiin hin dibadha jechuudha. Gaatii haaluma argitan kanaan ani dibadhee waliin geetiin jira. Sinde haala kanaan akka dibattan abdiin sirraa qaba jechuudha. Isinitti mul'ata jedheen yaada. Shurraafiyyan illee wal fakkaata ardiini. Innaa haala kanaan dibannee fuula keenya erga dhiqannee booda haala kanaan dibannee yoo xiqqaate sa'aatii tokko ofirra tursiisuu qabaanna. Yommuu hojiidhaaf ni muddamna ta'ee gimmaashi sa'aatii ofirra tursiifnee dhiqachuu dandeenya jechuudha. Yeroo dhiqannu bishaan las jedhe yookiin immoo bishaan qorraa hin taane dhiqachuu qabna. Yeroo dhiqannetti saamunaa fayyadamuu hin qabaannu. Bishaanuma duwwaadhaan dhiqachuu qabna jechuudha. Sana booda fuulli keenya akkamitti akka lasuu fi wantoonni qoshashaa fuula keenya irra jiran haala kamiin akka nurraa ka'an hundumti keessanuu ni argitu jechuudha. Haala kanaan yoo fayyadamtanii gaatii viidiyoo naannarra qabadhe isiniif dhiyaadhe kana fakkaata jechuudha. Isinitti mul'ata jedheen yaada gama kan kootiini. Egaa haala salphaa ta'een akkanatti mana keessatti fayyadamaa isiniin jedha. Baasii tokko sun baasiin haala kanaan mana kan keessatti maaksii fuulaa hojjechuudhaan fayyadamaa. Ijoolleen wanta baay'ee na gaafatanii jirtu YouTube jalatti koomentii jalatti jechuudha. Hundumaayyuu viidiyoo isiniif hojjechuudhaaf nan yaala. Garuu na obsaan isiniin jedha guyyaa tokkotti wanta hedduu hojjechuu hin danda'u waan ta'eedhaaf kanaaf viidiyoo biraatti nan gahu walitti deebittuu turtiin keessan turtii gaarii isiniif haa ta'u. Irra deebi'uudhaan YouTube kee subscribe gochuudhaan jajjabeessaan isiniin jedha kennaawwan kan koo nagaatti naa turaa. Hedduun sin jaaladha, hedduun sin kabaja ijoollee Oromoo nagaatti.